Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatii fi kan jaalalaa isin haa ga'u isin hin jenne ta'an suuraan oduu sa'a kana qabannee dhiyaannee jirra. Hanganuma sagantaa kanaatti nu wajji turaan affeerraa kenna kun biiftuu Oroodha keessanii jajjabeeffadha. Laayikii godhullee hin dagatina kallattimaan gara mata duree oduu amma qabadhetti yeroo dabre oduun jalqaba. Yeroo dabre yookaan yeroo dhiyoo shawaa lixa aanaa wal maraatti namni dhaddacha irratti haadha warra isaatii fi akkasumas haadha seeraa irratti haleellaa raawwatuun lubbuu galaafate. Of ajjeese jedhamee jira. Akkamitti akka of ajjeeses odeeffannoo dabalataa qabannee jirra isin biraan geenna. Oduun itti aanu lolli loltoota mootummaatti waraana bilisummaa Oromoo gidduutti zoonilee Oromiyaa garaagaraa keessatti cimee itti fufu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Kibbatti akkasumas kibba bahaa fi lixatti haala adda ta'een tibbana lolli cimaan gaggeeffamaa jiraachuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Lola deemaa ture irrattis injifannoo argadhe jedhee jira. Gama mootummaatti hoo maaltu jedhame kan jedhus qabannee jirra isin biraan geenna. Oduun itti aanu muddamsuun kaaba Itoophiyaa TPLF fi PP gidduutti deemaa jiru cimee itti fufee jira. Guyyaa kaleessaa TPLF fi PP'n haleellaa walirratti raawwatan jedhamee jira. Dabalata odeeffannoo kanallee qabadhee jira isin biraan gaha. Guutuu oduu kanneeniitii fi kan biroo wajjin isin wajjin kan turaan bariisoo ganamooti guutuun oduu wal duraa duubaan akka itti aanu kanatti isiniif dhiyaatu. Nu wajjin turuudhaan itti bohaaraan affeerraa kenna guutuun oduu kunooti. Yeroo dabre shawaa lixaa aanaa wal maratti namichi dhaddacha irratti abbaa seeraa murtee darbe dubbisaa turtee fi haadha warra isaa irratti rasaasan haleellaa raawwatuun lubbuu isaanii galaafate of ajjeesuun isaa gabaafamee jira. Namni shakkamaan gocha kana raawwate yeroo sanitti rifaatuu guddaa uumee ture. Shakkamaa fi himatamaan kun gocha kana kan raawwatee ture waxabajjii 4/2026 yoo ta'u gocha kanas kan raawwate shawaa lixaa aanaa wal maratti dhaddacha irratti abbaa seeraa fi himattuu haadha warra isaa kan taate irratti rasaasan haleellaa raawwatuudhaan lubbuu isaanii galaafatee ture. Namni kun amma immoo ofii isaatii of ajjeesuu isaa manni murtii waliigala Oromiyaa beeksisee jira. Manni murtii waliigala Oromiyaa fuula feesbuuka isaa irratti ibsa kenne namni kun mana murtii keessatti yeroo yakka kana raawwatetti ofirrattis miidhaa geessisuun yookaan tarkaanfii fudhatuun Finfinneetti hospitaala Qiddus Phaawulositti wal'aansi taasifamaa fi akka turee fi waxabajjii 19/2026 guyyaa kaleessaa jechuudha akka of ajjeese beeksisee jira. Itti gaafatamaan waajjira abbaa alangaa magaalaa Hoolotaa obbo Caalaa Baqqala akka jedhetti namni maqaan isaa Aqnoo Baqqalaa jedhamu kun hospitaala Phaawulos darbii sadaffaa irra ture. Darbii sadaffaa irraa of darbee of ajjeese jechuudhaan BBCtti himee jira. Oduun itti aanu gareen Tsimdoo kallattii lixa Oromiyaatiin PP waliin lola jalqabde jedhamee jira. Guyyaa kaleessaa lixa Oromiyaa godina Wallagga Bahaa aanaa Kiramutti gareen Tsimdoo Asras Maaree Daamxeetiin durfamu meeshaalee gurguddaa deeggaramuudhaan loltoota PP waliin lola guddaa gaggeessaa oole jedhamee jira. Lola gareen Tsimdoo lixa Oromiyaatiin jalqabe kanaan kan muddamte humnoonni mootummaa meeshaalee gurguddaa dhukaasaa oolte yookaan darbataa oolte jedhamee jira. Guyyaa kaleessaa waxabajjii 19/2026 ganama sa'a 2 irraa eegaluudhaan humnoonni mootummaa hanga galgala sa'a 11tti osoo walirraa hin kutin dhukaasa gurguddaa marfii zuu 23 dabalatee fufteedhaan dhukaasaa ooluudhaan lafa sochoosaa yookaan lafa raasaa oolan jedhamee jira. Akka jiraattonni naannichaa odeeffannoo kennan ibsanitti humnoonni mootummaa meeshaalee gurguddaa kana fufteedhaan dhukaasaa ooluudhaan rasaasa hedduu hafixan malee jijjiiramni isaan fidanii fi akkasumas bu'aan lola taasisaa oolaniin argame hin jiru jechuudhaan dubbatanii jiru. Gama biraatiin immoo gareen Tsimdoo jedhamu kun gara kaaba Itoophiyaatiinis sochiin inni lola Itoophiyaa irratti banuuf taasisaa jiru akkaan cimaadha jedhamee jira. Gama biraatiin akka abbutitti qaamolee garaagaraa waliin qindaa'uudhaan lola Itoophiyaa irratti banuudhaaf qophiin inni taasisaa jirus waan addaati jechuudhaan maddeen odeeffannoo garaagaraa gabaasaa kan jiran yoo ta'u Suudaan meeshaalee waraanaa gurguddaa taankii fi kan biroollee TPLF'n gargaaruu fi waliin dhaabbatuu fi walii galan jedhamee jira. Eertiraalleen TPLF waliin qindoomina cimaa uumuudhaan qophiin Itoophiyaa irratti lola banuudhaaf taasisaa jiran cimutu himamaa jira. Walumaagalatti TPLF qaamota hedduu of duuba hiriirsuun Itoophiyaa waliin yeroo gabaabaa keessatti Itoophiyaa waliin lolatti seenuu danda'a jedhamee jira. Gama biraatiin TPLF dargaggoota gara mooraa waraana leenjiitti guuruu cimsitee itti fufte jedhamee jira. Dirqiidhaan dargaggoota hedduu gara mooraa leenjii waraanatitti geessaa jiraachuun isillee dubbii ijoo ta'ee jira. Kanaan wal qabatee BBC'n odeeffannoo gabaaseen TPLF dargaggoota gara mooraa waraanatitti guuruu cimsee itti fufuu beeksisee jira. Kana dura caamsaa 13/2018
Giddugala Tigraayitti dargaggoota 180 warqii baasaa turan bakka tokkotti jilmaadhaan qabuudhaan gara mooraa leenjii waraanaatti geesse jechuudhaan gabaasee jira. Haaluma wal fakkaatuun caamsaa 17/2018 akka lakkoofsa Itoophiyaatti jechuudha. Naannaa Abii Addii jedhamutti dargaggoota 700 bakka lamatti yookaan bakka lama warqii baasaa turan julmaadhaan walitti qabuudhaan gara dirree leenjii waraanaatti geessuu isaanii gabaasee jira. Kunis kan agarsiisu Itoophiyaa waliin lola gaggeessuuf qophiin taasisaa jiru cimaa ta'uudha jedhamee jira. Miidiyaaleen Itoophiyaa immoo dhimma kanarraa bal'inaan gabaasa hojjetaa jiru. Garuu yeroo Itoophiyaan dirqamaan daa'imman umriin isaanii leenjii waraanaatiif yookaan waraanaaf hin gahin gara dirree leenjii waraanaatti guuraa turan gabaasni isaan hojjetan tokkollee hin turre. Kanaan wal qabate abbootiin siyaasaa akkasumas xiinxaltoonni tokko tokkootii fi qaamonni garaagaraa miidiyaaleen mootummaa Itoophiyaa dargaggoota Tigraayiif dhimmamanii gabaasa bal'aa akkasumas haala duula fakkaatuun hojjetuun isaanii maaliif jechuudhaan gaafatanii jiru. Itoophiyaan immoo gocha kana akka waan raawwattee hin beeknetti yeroo hedduu irraa dubbataa jirti. Gocha achitti akka yakkaatitti ilaalan kana Itoophiyaa keessattis raawwatu hin qaban jechuudhaan yaada kan kennanillee jiru. Gama biraatiin immoo TPLF fi humnoonni waraana Itoophiyaa guyyaa kaleessaa walitti dhukaasuun dhagahamee jira. Humnoonni TPLF Army 70 yookaan 70 kan jedhaman hanga Itoophiyaa fi Suudaan gidduutti iddoo Sharariinaa jedhamutti haleellaa walirratti raawwatan jedhamee jira. Haleellaa Army 70 jedhamu kanaan raawwatame booda PPNis haleellaa diroonii raawwatte jedhamee jira. Oduun itti aanu lolli loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti zoonilee Oromiyaa garaagaraa keessatti gaggeeffamaa jiru akkuma itti fufetti jira. Lolli zoonilee Oromiyaa garaagaraa keessatti loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru kun cimee itti fufu maddeen odeeffannoo garaagaraa gabaasaa jiru. Waraanni bilisummaa Oromollee lola zoonilee hunda keessatti loltoota mootummaa waliin gaggeessaa jiru irratti injifannoo argataa jiraachuu beeksisee jira. Haaluma kanaan waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba Oromiyaa Gujii Bahaatii fi Gujii Lixaatti loltoota mootummaa waliin lola cimaa gaggeessaa ture irratti miidhaa guddaa kan qaamatii fi kan lubbuu loltoota PP irratti dhaqqabsiisuun injifannoo argadhe jedhee jira. Haaluma kanaan waraanni bilisummaa Oromoo guyyaa kaleessaa waxabajjii 19/2026 kibba Oromiyaa Gujii Lixaatti loltoota mootummaa waliin lola cimaa gaggeessuu fi lola gaggeessaa ture irratti injifannoo argatu ibsee jira. Lola guyyaa sa'aa 8 irraa jalqabuun loltoota mootummaa waliin gaggeessaa ture irratti loltoota mootummaa hedduu kaan madoodhaan kaan immoo addunyaa kanarraa godaansuudhaan injifannoo irratti argadhe jedhee jira. Gujii Lixaa aanaa galaana bulchiinsa magaalaa Kombolchaatti humnoota qindaa'aa waraana PP maqaa sakattaa waraana bilisummaa Oromoo jechuudhaan bobbaatee waraana bilisummaa Oromoo barbaaddee itti dhayxetti haxxee itti hidhuudhaan haleellaa irratti raawwateen hedduu addunyaa kanarraa godaansu hedduu madeessu kan ibse yoo ta'u haleellaa irratti raawwateen humna waloo yookaan qindaa'aa loltoota PP 12 battalumatti addunyaa kanarraa godaanse 15 immoo madoodhaan adabuudhaan loltoota hafan immoo akka magaalaa Kombolchaa hin seenne duubatti deebisuudhaan gara magaalaa Tooree jedhamtutti akka dachaase odeeffannoon gamasirraa baate ibsitee jirti. Lola ture kana irratti meeshaalee waraanaa hedduus irraa hiikkatu waraanni bilisummaa Oromoo bakkichaa beeksisee jira. Haaluma wal fakkaatuun achuma kibba Oromiyaa Gujii Bahaa aanaa Sabbaa Booruttis waraanni bilisummaa Oromoo guyyaa tokko dura jechuun waxabajjii 18/2026 lola cimaa loltoota mootummaa waliin gaggeessuun lola gaggeessee ture irrattis waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo argadhe jedhee jira. Haaluma kanaan waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Woboon zoonii madda albuudaa Gujii Bahaa aanaa Sabbaa Booruu ganda Utuluu jedhamutti loltoota mootummaa waliin lola gaggeessee ture irratti miidhaa guddaa kan qaamatii fi kan lubbuu loltoota mootummaa irratti dhaqqabsiise jedhee jira. Mooraa waraana mootummaatitti seenuudha haleellaa raawwateen loltoota PP hedduu kaan madeessuun kan addunyaa kanarraa godaansisuun miidhaa guddaa kan qaamatii fi kan lubbuu irratti dhaqqabsiisuu kan ibse yoo ta'u meeshaalee waraanaa hedduus irraa hiikkadhe jedhee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo ittuma aansuunis haleellaa mooricha irratti raawwateen humnoota mootummaa haleellarraa hafte guutumaan guututti magaalattii gandichaa keessaa yaasuudhaan magaalaa gandichaa guutumaan guututti to'atu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba bahaa Oromiyaa aanaa Hasakottis loltoota mootummaa waliin lola gaggeessuu beeksisee jira. Aanaa Hasakottis loltoota mootummaa waliin lola gaggeessee ture irratti miidhaa guddaa kan qaamatii fi kan lubbuu dhaqqabsiisuun injifannoo argatu beeksisee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo lola kana aanaa Hasakotti loltoota mootummaa waliin kan gaggeesse waxabajjii 18/2026 ta'uu ibsuudhaan humnoota mootummaa aanaa Hasakoo ganda Aroo Alee iddoo addaa Miiroo Xiqqoo jedhamtutti haxxee itti hidhuudhaan loltoota mootummaa
maqaa sakattaa waraana bilisummaa Oromoo jechuudhaan magaalaa Aanichaa irraa bahuudhaan gara Diimaatti deemaa turte irratti haleellaa raawwateen hedduu addunyaa kanarraa godaansee hedduu madeessuun injifannoo irratti argatu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Haleellaa raawwate kanaan sadi battalumatti addunyaa kanarraa godaansee tokkommoo madeessuun kan hafte immoo gara duubatti deebisee jira yookaan baqachiisuun ari'ee gara irraa dhuftetti deebise jechuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo bakkichaa kan beeksise yoo ta'u meeshaalees irraa hiikkatu ifoomsee jira. Bakkoota lolli itti gaggeeffame kanaan wal qabate gama mootummaatii odeeffannoon jiru humna dabalata bakkoota kanatti erguudhaan haleellaa waraanni bilisummaa Oromoo raawwataa jiru qolatuu fi akkasumas bakkoota inni to'ate deebisanii qabatuudhaaf humni dabalataa hedduun bakkoota garaagaratti ergamaa jiraachuu maddeen odeeffannoo garaagaraa ibsanii jiru. Amma biraatti lolli Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru PP akkaan dadhabsiisuu fi gara dhiiftee gara itti loltu wallaaluun isilleen himamee jira. Oduun itti aanu loltoonni PP Oromiyaa bakkoota garaagaraa irraa mooraa waraana PP gadi dhiisuudhaan gara mooraa waraana bilisummaa Oromoo dhufaa jiraachuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Har'as loltoonni PP lama lixa Oromiyaa Wallagga lixa aanaa beegii irraa loltoonni lama hidhannoo guutuu waliin gara mooraa waraana bilisummaa Oromoo dhufanii jiru. Meeshaan fidanii dhufanis isnaapara tokkoo fi AKM tokkoo fi kan biroollee qabatanii gara isaanii dhufu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Simannaa ho'aa taasisuufillee ibsee jira. Isaan viidiyoo irratti argitan kunneenis bakkoota biroo irraa mooraa waraana mootummaa gadhiisuudhaan gara mooraa waraana bilisummaa Oromoo dhufanii jiru. Hidhannoo guutuu isaanii qabatanii gara mooraa waraana bilisummaa Oromoo kan dhufan yoo ta'u waraanni bilisummaa Oromoo illee simannaa ho'aa taasiseef jedhee jira. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota Biiftuu Oro oduun ammaaf qabadhe kan hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin kan ture ani Bariisoo Ganamooti. Hangeerootti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi rabbi isiniif haa baay'atu. Nagatti nu turaan hawwii kenna nagatti nu turaa.